Waaqayyoof haa ta'u, ani yeroon dhufu, gaafa mana kana dhufu na dhukkuba ture, luka kana na dhukkuba. Lukti kun immoo erga na dhukkubuu ture tureera. Nan beekaa, na dhukkubaa harka kanatti, booda lukti kun asii olee na darbe. Achii asitti naa kadhattanii luka kana si dhukkubaa jennaan, na dhukkuba dhee, na gubaa, na waraanaa, asii gadi lukti kun naa doodaa tibba jedhe immoo na ta'a ture. Achi booda immoo harka kanatti na darbee, harka kanaan homaa qabachuu hin danda'u. Yeroon qabadhu gadan lakkisa. Naa doodaa jechaadha. Achi asitti naa kadhattanii, harki kanatti deddeebitanii, harka kana qabattanii gizee naa kadhattan, hafuura diinati jettanii naa kadhattanii, yeroo sadi deebitanii naa kadhattanii, harka kana yeroo naa qabattan, yeroo sadaffaa irratti yeroo dhuftanii harka kana qabattan, akka nama kinoo elektirikiin butee tokko faana koo kana keessaa asii ollee na shamaqqaqee, gammachuu guddaan natti dhaga'ame jechaadha. Erga gaaf sanaati lukti kun waggaa 5 erga na dhukkubuu jammare, wanti inni irratti na dhukkubuu jammares akka hojii diinaa ta'e nan beeka ture. Amma yeroo barii barii sa'aatii 12 nan ka'a. Bona yeroo sun waggaa 5 nan yaadadha yeroo sana. Amma bona karra nani banadhee ba'u san duratti bishaantu nam'ee jira. Bishaan sun achi si facaane, asi si facaane. Akka nani ba'u sun hin beekama. Iddoo sunitti bishaan kun nam'ee jira. Achi bishaan kanarra yeroon tankaarfadhee achi siqeetini, ihi, silaa bonaa iddoo kanatti maaltu bishaan kana naqedhe shakkii keessa galee nan bayee deeme tanan iddoon geessan yeroon ga'u waanan ta'e hin beeku, nan kufe. Yeroon kufu lukti kun bakka yeroo sanitti naa doodee na dhukkubee, erga gaasanaati baay'ee dhukkubsachaa ture. Asitti naa kadhattanii, ergasii harki koo maa qabachuu dadhabee, lukti kun yeroo jedhe jedhe na ta'u suni na dhiisee, na fayyee, boqonnaan argadhe. Waaqayyoodhaaf sabna jirtan kun baay'ee baay'ee Waaqayyo furmaata naa kenne, ilillee guddaa Waaqayyo. Mee gooftaa galata kadhaa. Haleluuyaa. Karaa waggaa 5 sanamarraa hiikuuf amma gooftaadhaaf galata guddaa. Achi na fayyadee deebi'ee immoo wanti waldaa kana namni eeffadhee bakka isumarraan kan kennan dhufa ture. Amma kalee koo kana na dhukkuba. Mana yaalaa deddeebi'aan ture. Mana yaalaa kana yeroo deddeebi'u, madaa'eera, onneen kee, kaleen kee madaa'eera naan jedhan. Achumaanan akkana bahee kalee kiyya kana naa kadhattanii, baay'ee kiniinii nyaachaan ture, bishaan dhuginaan jedhan. Minaan nyaadhu, bishaanuma dhuga. Bishaanuma kana dhugaa minaan dhiiseera. Bishaan kana nan dhugaa, nan dhugaa, achi iddoo kana dhufeetinan iddoo kanatti yeroo nas bahu, gaafasis naa kadhatta, sirriitti garaa koo qabattanii yeroo naa kadhattan, akkasitti yeroo garaa koo keessa akkasitti buttan, garaan koo sun inni na buufatee akkanatti na bokokee jiru sun erga gaaf sanaati na fayyee, mana yaalatti hin deebine, kiniini mana jiru sunis hin liqimsine. Waaqayyo iddoo kanatti bilisa na baase, na fayyisee. Haleluuyaa. Mee warri dandeessan galata guddaasaa, ilillee guddaasaa, dinqii isa nuu godhe, saala kanaaf godhe, ammayyuu dabalaa, har'a dhaabuu mana kana keessa. Haleluuyaa. Fayyee boqonnaan argadhe deebi'ee immoo torbee lamaan har'aa footoo wayii baadheen dhufe. Footichi ani intala obboleettii kiyyaati. Tokko hojii dhabdeen jedhee, isheen tokko immoo hin dhibamti. Mica ittiin alan qabdu hin guddifatte obboleettiin koo sun jechuudha. Amma baay'ee dhukkubsatti mucaan, baay'ee bakka mana yaalaa deddeebite, gara waggaa meeqati baay'ee dhukkubsatti. Ishiin haati namannee intala amanteerti. Achuma namni footoo ishii fidaan kadhachiisaa fi ani iddoo kanaa dhaqee fayyina argadhe. Na boqochiise Waaqayyo, ishiin itti fayyiti. Footoodhuma ishii naa fidaan jedhee footoo kana fidee dhufe. Amma mucayyoon kun midhaan hin nyaattu, bishaan hin dhugdu, bakka akka tasii gadee deemti, homaa waan tokkittii boqonnaa tokko hin qabdu. Mana yaalaa iddoo ishiin hin geessin hin jirtu. Achii booda fudhee kanan baqqaa mana yaalaa guddaan deemaa naan jette. Anoo ilmoo dhabaatii ishiiyyuu namarraa fudhee, carraan koo akkana na godhe, ishiinis immoo carraa kiyya mucaan koo akkana taate naan jedha, namni fudheen deemaa mana yaalaa guddaati. Dura nan kadhachiisaa fi yeroon kadhachiiseen booda fudhattee deemtaa, footoo ishii fidiin jedheen. Footoo ishii naa fiddee dhuftee, torbee har'aa sittiin kadhachiisee fi Qidaamee asii gadee bilbilee akkami jennaan, kadhachiistee nan kadhachiisee fiira jennaan, ishiinoo fayyiteerti, ergan gaafsa footoo saffidee. Naa kadhachuuf Hallelujah. deemne fayyuu deemne. Ameen. Ameen. Ulfaatu gooftaa. Fayyuu keetti anoo boqonnaan argadhe hirriba argadhe raffi nyaatti. Anoo nan boqodhe birriin koo alatti bahee amma immoo achi karaa san boqonnaan argadhettee naa dawwalte. Sabni as jirtan kun dhugaadha ofii keessanii fayyitanii fira keessan hin dhiisina. Ollaa keessan hin dhiisina. Ani ollaa baay'ee fide iddoo kanatti fayyechu. Ollaa baay'ee fide ollaan baay'een iddoo kanatti fayyanii dhufanii dhugaa ba'anii jiru. Anatu duubatti hafe malee jechuudha. Ani iddoo kanatti boqonnaa argadhe iddoo kanatti fayye iddoo kana namni eebbadhe dhugaadha. Haleluuyaa. Lafa hafuurri Waaqayyoo jiru boqonnaa jira. Somaala galateeffadha. So. Amma immoo nama irraa nyaanne irraa dhumne irraa fayyadamne dhugaadha. Fayyina arganne kan eebbisnee hin beeknu. Hin baana irraa nyaanne irraa dhumnee galla malee namni tokko eebbisnee hin beeknu. Nama akka keessanitti qabaate sabni as jirtan kun eebbisaa. Waaqayyo isaa Ameen. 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 Ameen.